ቤዛዬ አከም ነጋብ ተጅርታ የኔ ወድ የኔ ፍቅር የኔ ሁሉ ነገሬ ሰላም ነሽ እንዴ? ጠፋሽ። ምነው ገጠምሽ ዘሆኑ? አሁን ነይ ስልክሽ ውሰጂ እሺ። እኔ አሁን ኦሮምኛ ጠፍታል። እሺ አሁን ዛሬ አማርኛው ወራት ፈልጌ ከዛ ቤዛዬ ነጋብ ተጅርታ የኔ ቆንጆ የኔ ልዩ የኔ ሁሉ ነገሬ የኔ ደብዳቤ ነይ ስልክሽ ውሰጂ ነይ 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 እኔ ከዛ በኋላ ምንም መፈጠር የለም። ነይ ነይ ያቺ ስልክሽ ከኬ ፍራዱ ኦኬ የኔ ፍቅሬ ከዛ ሱመያ አንድ ላይ ስልክ ሲደብስ ነኝትንም akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota koo bakkuma jirtan hundaatti nagaan koo isin biraa haa ga'u. Ani isiniifan jira nagaa koodha. Maatii koo yuutuubii kiyyaa sabskiraayib waan gochaa jirtaniif waan na jajjabeessaa jirtaniif galatoomaa ulfaadha. Ammallee na biraa dhaabbadha. Warra viidiyoo kana ilaalaa jirtan hundumti keessaniyyuu yuutuubii kiyyaa sabskiraayib gochuudhaan maatii naaf ta'a. እና galatoomaa isin jechuun barbaada. Warra sabskiraayib naaf gochaa jirtan warra na jajjabeessaa jirtan galatoomaa ulfaadha. Ammallee warra ilaalaa jirtan immoo na biraa dhaabbadha. Viidiyoo guyyaa guyyaadhaan hojjedhee akka isin biraa ga'u isin immootuyyuu viidiyoo kiyya ilaaltanii sabskiraayib laayik sheer gochuudhaan akka na biraa dhaabbattan jechuun hin barbaada. Warra sabskiraayib naaf gochaa jirtan immootuyyuu guddoo galatoomaa ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Har'a beeziin maaliif dhufteen naan jechuu dandeessu? Dhugaa dubbachuudhaaf hijaaba gurraacha uffachuu hin qabun ture moyyaan kiyyaallee gurraachadha. Garuu waan adii addaa ta'e uffachuun qabaan ture. Har'a jechuudha har'a baay'ee waan gammadee baay'eedhuma natti tole. Beezii maaltu si gammachiisee naan jechuu dandeessu? Ogguun gammadus wantootuma jiraa miti ogguun gaddus yeroo hunda viidiyoo waraabee waan isinis gadhiisu har'a mootuyyuu miira gammachuudhaan baay'eedhuma gammadee jira waan ta'eef gammachuu kiyyaa obsuu waan hin dandeenyeef ganama kana kaa'een viidiyoo isin waraabaan jira. Amma ani kaa'eera qophii kiyya xumuradheera garuu jalqaba viidiyoo kana waraabee isin biraa gaa'eenii achan deemaa jechuudha. Har'a gara keessan kan hin dhufeef Rooziin naa bilbiltee turte. Naa bilbilaan immoo tuyyuu baqqaan isheetti qabameera waan ta'eef silkii ishee kaasaa hin turre jechuudha. Bilbila kiyyaan harka fudhattee anis jalqaba balleesseera. Sayyidoof jecha በቃ እኒ ዶጂ ዱፌ ጉንጉሙ ኦጎ አሩ ሰበበ ሼዳን ሰይዶፍ ጀቻን ሞቱዩ እሼን አካ ዴቢቱ እሳን ግዱ ደደሙ አካ ዲፍቱ ዮኪን ቡልቲሳ እኒ አካ ወለቲ ዴቢ አንሱመያ ሰይዶን ጎቻን ጅርቱ ዮኪን ኦፉማ ሼ ሞቱዩ ጃርቲ ለመፋ ስታቲፍ ኢሰው ጅንጅራቻ hinjirtu gati kana ta'eef na arsite sababa na arsiteef ሞቱዩ በቃ ሰይዶ ሲቲ ዋሜራ ነቆፋሴ Sayyidoo sitti waameera. Kanaaf immoo icciti jiru baasin jedheen dubbachisaan ture. Hanga ammayyuu sayyidoon ishee barbaadaa jira jechuudha. Maaliif ani garuu sooburra bultii namaa keessa seenurra ba'anii waan ofiin jira miti. Jireenya mataa keenya akka jiraannu kana waan nan barbaadu. Sayyidoo Sumayyaan immoo araaramanii jireenya mataa isaanii akka jiraatan nan barbaada nan hawwa. Maaliif jechuu dandeessu? Ati duraan akkas gochaan turre maaliif jecha kana fiddeenaan jechuu dandeessu. Nama miidhameetu beeka miidhama jechuudha. Amma fakkeenyaaf abiddiin hin gubdi gaafa jettu abbaa gubateetu waa'ee abiddaa sana beeka jechuudha. Caalatti hubachuu kan danda'u kanadha. Ani maaliif akkas jechaan ture? Ani ummaan kiyyaa fi abbaan koo yeroo wal lolan yookiin immoo yeroo isaan gargar ba'an jireenya ammaa akka ijoolleetti ulfaatu nan beeka. Keessaniif abbaan keessan gargar ba'anii warra guddatan jiraachuu dandeessu. Haadhaaf abbaan keessan yoomiyyuu gargar hin baa'in. Dhugaa rakkina gadadoo abbaa malee guddachuu yeroo abbaa keessan biraa deemtan harmeen keessan yeroo haadha keessan dhabdan yeroo haadha keessan biraa jiraattan immoo jaalala abbaa dhabduuna rakkina kana waan nan beekuuf ijoolleen Sayyidoo isarraa fagaatanii akka jiraatan hin barbaadu. Haadha isaan Sumayyaarraallee fagaatanii akka jiraatan hin barbaadu. Isaan walitti deebi'anii jireenya isaanii itti fufsiisuu qabu. Sana duraallee miishiniin kiyyaa sana ture. Maaliidhaafi Sayyidootti heerumuu miti Sayyidoo jaallachuu. Iyyaan akka nama tokkotti nama jaallatamuudha. Garuu inni guddaan yaadni koo maalidha? Karaa sanaatiin illee yoo ta'e
akka isaan walitti deebi'anii fi jireenya mataa isaanii jiraatanidha. Jechuun inni ishee wajjin wal loluu danda'a garuu araaramuunis jira waan ta'eef. Ishee miiraa ofiif jettee ijoollee miidhuu hin qabdu. Innis ishee jedhee miiraa ofiif jedhee ijoollee isaa miidhuu hin qabu. Ijoollee isaa ilaaluu qaba. Ilaaluu qofa miti guddisuu qaba. Itti gaafatamummaa abbummaa sana baa'uu qaba. Jechuun dhaloonni dhufu yoonurraa maal barata? Sababa bal'aa kanaatu hordofaa jira. Dhaloota dhufuudhaaf maal barsiisaa jirra? Ijoolleen abbaa malee yogguu guddatan, haatiif abbaan gargar ba'anii akkanatti yogguu jiraatan, maal nurraa barachaa jirtu isinumtu jechuudha. Dhugaa. Kanaaf isaan walitti deebi'an nan barbaadaan. Jireenya isaanii akka ajaa'ibaatti akka duraan biyya Yemanis ta'e biyya jiraatti akkasitti walitti fufiinsadhaan akka jiraatan hin barbaada. Akka kootti jechuudha. Kun fedhii kooti. Kanaaf immoo isaantu murteessuu danda'a malee ana miti. Kana keessa immoo anas ta'e Roozaas ta'e abbaan barbaade jireenya nama keessa seennee booricoo hin qabnu, laaquu hin qabnu. Kanaaf isaan immoo jireenya mataa isaanii haa jiraatanii. Anis hojii argadheera carraa hojiinaaf uumameera agriimentii waggaa dheeraa waliin qabna. Hojii kiyyaan nan hojjedha. Garuu hojiin sunis kan milkaa'u jalqaba bultiin yoo nagaa ta'edha. ባልና ሚስት መሀል ማለት ስራ ምንም አይነት ስራ ልትሰሩ ትችላላችሁ። ስራችሁ ስኬት የሚያገኘው መጀመሪያ ትዳራችሁ መሰረት ሲኖረው ነው። በቃ በትዳሩ የተባረከ ሰው የሚሰራው ነገር ሁሉ በረከት አለው። ልጅ ግን ከእናት ከአባት ተለይቶ ኔቨር ማደግ የለበትም። የተቃጠለ ሰው ነው የሚያውቀው፣ የተጎዳ ሰው ነው የሚያውቀው። እውነት እኔ በዛ መንገድ ውስጥ ስላለፍኩ እናትና አባት የፈለገ የራሱ ስሜት እሱ ሊጠላ ይችላል። ግን ለልጆች ሲል አንድ መሆን አለበት። ልጆችን በጋራ ማሳደግ መቻል አለበት። እኔ ጉዳቱን ስላየሁት ነው። ከዚህ በፊት ጉዳቱ በቃ አባቴ እና እናቴ ተለያይተው ነበር እኔ ያደኩትና እውነት ሀቅ ነው የምነግራችሁ። ከዛ አባቴ ሲናፍቀኝ እናቴ ጋር በቃ ሆኜ አባቴ ሲናፍቀኝ ማግኘት አልችልም። አባቴ ጋር ሲሄድ እናቴ ጋር መልሰኝ እለዋለሁ። በቃ እንደዚህ አይነት የመከራ እንጀራ ነውና ከኛ ምን ትማራላችሁ? በቃ እናትና አባት አንድ ላይ መምጣት ልጆች ማሳደግ ግዴታ ነው። በቃ ለልጆች ሲባል ቢያንስ እውነት ሌላ ነገር ይቅር። ለዚህ ነው እኔ በቃ ባይ ጅሬኛ ሰይዶ ሱመያ ኬሰና እንጀቻ ያርቱ ገሩ ሚደማ ኮረ በረኒቲ ቢያንስ ጆሊሳኒ ያደኒ አኮልቲ ዴቢ አንገቲን በርባዱፍ ሮዛ ረትሊ ዋንሰናን ሆጀዴ መሌ ዋነን ደበ ሂንጅሩ ሆጅኪያ ሆጀቻ እንጅራ garummutuyyuu waan miidiyaarra jirudha, waan hawaasni sabni bal'aa Oromoo hundumtu waan hordofaa jiru waan ta'eef hanga tooraa qabatutti immoo anis hin dhiisu jedheeni yaa wajjin oollaa waliin hojjannaa karatti gargaritti baanu hin jiru. Isaanillee ani viidiyoo waraaboo sun dhiiseeyyuu isaanillee viidiyoo waraabaa jiru. YouTube kiyyaa moyonaa guddatee kunis hojiidha waan ta'eef anillee karaa kanaatiin hojii biraallee itti uummadhee hojjechuu waan nan danda'u iccitii jiru. Waan itti oollu hundumaa kan isin agarsiisu ta'a jechuudha gamanumaan immoo. Kan biraa har'a beezini maaliif dhuftee yoonaan jettan yaadni kiyyaa inni guddaan kunoo amma kan isin dhageessisu ta'a. Roozaa fi ana jireenya nama keessa bahuu qabna. Jireenya mataa keenya jiraachuu qabna jedhee waan murteeffadheeruuf ishee wajjinis haasa'aa jirra. Naa bilbiltee turte bilbila ishee immoo hin kaasneef maaliif? Bilbila maaliif hin kaasneef halkan fa'a natti bilbilti. Sa'a 6 sa'a 7 natti bilbilti. Safara kiyyaa waan beektuuf tarii nama wajjin yoo dhuftee na jeequu dandeessi. Takka beektu mini garraamummaa fi gowwummaanis wal nu harka dhaha. Qoosaallee jennee wanna hojjennu kun dhugaa namni tokko miidhamuu danda'a waan ta'eef ani immoo baay'een sodaadha nama hin amanu. Garuu Rooziin teekstii naa barreessitee teekstii sana ilaalee mootuyyuu isin agarsiisa qabu. Wanni isheen naa barreessaa turte Rooziin jechuun bakka Rooziin naa bilbilteetti bilbila isheen kaasnee fi teekstii naa barreessaa turte. Anis hojiidhaan xiqqoo biizii waan nan ta'eef sababa ayyaana gamanumaan immoo warra amantaa hordoftoota amantaa kiristaanaa warra ortodoksiif baga ayyaana cuuphaa ittiin isin ga'ee jechuun nan barbaada. Yaa ayyaanallee waan ta'eef viidiyoo waraabuu hin dandeenye maatii koo bira deemeen ture. Kanaaf viidiyoolee isin waraabuuf natti hin tolle jechuun achi hojii gundeemu silkii kiyya boorsaa koo keessa iyyuu hin baafadhu maaliif baay'eedhuma natti dhiqamu na loolu waan ta'eef. Kanaaf dhiifama naaf godha baga ittiin isin ga'e jechuun nan barbaada. Itti aansuudhaan immoo sababa anarraa dhufeef jechuun isin mul'isuun barbaada oduullee isin ittiin dheeressu garuu yuutuubii kiyya ilaaltanii ammallee na jajjabeessaa na biraa dhaabbadha sabiskiraayib gochuu keessan hin irraanfatiin. Beeziin maal dhuftee jettan sagalee wayii
ናፍ ኬሴቲ ሮዚ kottu naan jechaa jirti beqa kottu beezaayyee kottu siif dhiseera walitti araaramuu qabna yaada keenya jijjiiruu qabna walitti deebi'uu qabna jireenya namaa fi bultii namaa keessa baahuu qabna anillee tarii sayidan akkanaa hin qabannee du'aa inaaf godhi bakka naani jiru immoo naqa sayiduu wajjin akka hin dhufne kophaa kee kottuti bilbila kee fudhadhu inni na barbaadaa jira waan ta'eef na hiisisuu danda'a kanaafi bakka naani jiru illee sattiin himii naan jechaa turte teekstiidhaan odiyoo immoo dhageeffadha waan isheen ergite. አቤዛዬ አከምነ አገብዳ ጅርታ የኔ ወድ የኔ ፍቅር የኔ ሁሉ ነገሬ ሰላም ነሽ እንዴ? ጠፋሽ። ምነው ገጠመሽ ዘሆኑ አሁን ነይ ስልክሽ ውሰጂ እሺ። እኔ አሁን ኦሮምኛ ጠፍታል። እሺ አሁን ዛሬ አማርኛው ማውራው ወራ ትፈልጊ ከዛ በዛዬ ነጋጋብዳ ጅርታ የኔ ቆንጆ የኔ ልዩ የኔ ሁሉ ነገሬ የኔ ደብዳቤ ነይ ስልክሽ ውሰጂ ነይ እኔ ከዛ በኋላ ምንም መፈጠር የለም። ነይ ያቺ ስልክሽ ከኬ ፍራዱ ኦኬ የኔ ፍቅሬ ከዛ ሱመያ አንድ ላይ ስልክ ሲደብስ ይነኝትንም በቃ ሲነኝት ጭራ ከናፉ ጉጃስ ተቶለ ኮቶሺ የኔ ፊክ አከተስ ጀት ቆጥ ከናሙ ስሉ ይገት ይገጣብዳ ሲፒሲ ጅራ ኮንጅሩ አኒ ይያፈ ወይኔ ሁለቱ ደግሜ ስማ ልጅ ሀሳንሺ በአይነት ስለቤቱ አንሊ ጋፋ ኦሮሚፈስ ያማዱ ፈንዱ ሱመያ ስልክ ሲደብስ ይነኝትንም ዲብስ ነው ጭራ ከናፉ ጉጃስ ተቶለ ኮቶሺ የኔ ፊክ አከተስ ጀት ቆጥ ከናሙ ስሉ ይገት ፍላችሁ ይርግጣብዳ ሲፒሲ ጅራ ኮንጅሩ አኒ ይያፈ ሆኖ akkuma dhageessanidha ani baay'ee dhumaan desneetti በቃ ሮዚ በጣም ነው ደስ የምትለኝ ብንጣላ ምንም ብናደርግም ከሷ መራቅም መለየትም አልችልም ማለት አማርኛም ኦሮምኛም ሳወራ የሆነ አፌ ኮልታፋ ነው በይዘው በዚህ አጋጣሚ ልንገራችሁ ወድጄ አይደለም ኔቸር ነው ተፈጥሮ ነውና አፌ ትንሽ ያዝ ያደርገኛል ሁለቱም ቋንቋ ስናገር ማለት ሜቢ ለወደፊት ወይ አረበኛ ወይ እንግሊዘኛ ፐርፌክት ልናገር ይችል ይሆናል አላውቅም ግን አሁን እንድትረዱኝ የምፈልገው ስናገር አንደበቴ ትንሽ ኮልታፋ ነው ተፈጥሮ ነው ምንም ማድረግ አልችልም እንደዚህም ሆኖ ራሱ ሮዚ የምታወራ አማርኛ በጣም ነው የሚያስቀኝ በጣም ማለት እኔ ፍቅር ይሄ ወይኔ ለካ ካሜራው ፊት ለፊት ነው ያለው ቆይሽ ቤት ገብቼ ብቻዬን ስቃለሁ እና ከበጀን ተታፈር ደፍታኮ በቃ ምንም ማድረግ አልችልም አለመሳቅ አልችልም እኔ በሳ አይደለም የምስቀው እኔም እንዳልኳችሁ ሲናገር በጣም ይዘኛል እኔ እና እንደውም ወይ አማርኛ ወይ ኦሮምኛ ተናጋሪ እንዳልሆንኩ ነው ብዙ ሰዎች የሚነግሩኝና ለምን አፌ ኮልታፋ ነው ተፈጥሮ ስለሆነ እና ምንም ማድረግ አልችልም እዚህ እንደሰማችኋት ሱመያም እንግዲህ ዛሬ አማርኛ ነው የማወራ አለችኝ እንግዲህ አማርኛ ከሆነ በኦሮምኛ ለማስተላለፍ ትንሽ ይከብደኛል ማለት ነው እና ሱመያም መልሽ ብላኛለች ታውቃለች እኔ ሰው ሀቅ ጠንቅቄ እንደማልነካ ሱመያ ራሱ ታውቃለች በፊትም ታውቃለች ተገናኝተን የምናውቅበት ሲዝን ጊዜ ነበረ በቃ እንዴት ምን ያክል የተወሰነ ፐርሰንት እኔን ታውቀኛለች እንደማልደራደር በአንዳንድ ነገሮችና ምክንያቱም እኔ የሆነ ነገሬን ብታይ በቃ ባይወይ እንደም ሰይድ ያግባሻለች እና እቺ ልጅ ልታገባው አይደለም ጥሩ ነበረች አለ ጸባያ ጥሩ ነው ለልጆችም ትሆን ነበረ ግን አውቃ ነው አለችና በጣም ከባድ ሰው ነች ሱመያ ማለት የሆነ ሚሽን እንኳን ኖሯችሁ ብትንቀሳቀሱ ታውቅባችኋለች በጣም ማለት እና ሱመዬ አመሰግናለሁ የኔ ውድ በጣም ቴንኪው ሮዚ ስልኬን እንድትመልስ ስላደረግሻት ከልብ አመሰግንሻለሁ አላህ ባለሽበት ይጠብቅሽ የልጆችሽን እድሜና ጤና ይስጥልሽ እና አንድ ቀን ደግሞ በደስታ በሰላም ስትኖሩ
እንግዲህ ረመዳንም እየመጣ ነው። መቼም አንድ ቀን ቤትሽ መጥቼ ዘይርሻለሁ ብዬ አስባለሁ። የፈጣሪ መልካም ፍቃድ ይሁን እና በጣም ከልቤ አመሰግናለሁ። በቃ እኛ ምናልባት እኔና ረዚያው እንደ ጓደኛም እንደንትንም ምንም ቢሆን አስተዋይ ሰው አይጥፋ ከመሃል። አንቺ አስተዋይ ስለሆንሽ የልጆች እናት ነሽ። እድሜሽ ብዙ ትልቅ የሚባል ሴት ሆነሽም ባይሆን በቃ ትልቅ ነሽ። በቃ እውነት ከልቤ አመሰግንሻለሁ። በጣም ሱመያዬ ከልቤ አመሰግንሻለሁ፣ አከብርሻለሁ። እንግዲህ ፈጣሪ እንዳልኩሽ በሰላም በጤና ያገናኘን። ተስፋ አለኝ እንደምንገናኝ። ይሄንን ስላደረግሽልኝ ላመሰግንሽ አንድ ቀን መምጣቴ አይቀርም እና ሮዚም ያው አፎ በይኝ ብለሽኛል። አፎ ብዬሻለሁ። ስልኬን ልትመልሽልኝ ፈቃደኛ ስለሆንሽ ከልብ አሁንም አመሰግንሻለሁ ሮዚዬ። አንቺም የኔ ፍቅሪ እወድሻለሁ፣ አመሰግንሻለሁ። እና አማርኛ ነው ዛሬ መስማት የምፈልገው ስላልሽ እኔ ቻናል ላይም ይሄው በአማርኛ እያወራው ነው፣ ገብተሽ ማየት ትችያለሽ። መልእክቱ ላንቺ ነው እና ቤተሰብ ደግሞ ለሮዚ አድርሱልኝ፣ በቃ አመስግኑልኝ። ጥፋተኛ ነበርኩ፣ እሷ ጋር መሄድና እንደዛ ማድረግ አልነበረብኝም። ያንን ሁሉ ነገር ትታ ወደ ጎን ብላ ደግሞ ቤዝዬ ኮቱ ነይ ስልክሽን ውሰጂ ቢልቢለኬ ፉደዱ ሱመያኒስ ደቢሲፍ ናን ጀቴቲ ከናፊ በሬዱ ኪያሲን ጃለዳ ጀቻ afaan ishee jechuun oguu isheen haasoftu baay'ee irratti bareeda nan jaalladha yuuti እና haasoftii voice-naaf keessatti roziyyee dhufeen fudhadhaa oguu achi ishee biraa gaa'ummutuyyuu viidiyoo biraa waraabee kan isiniif gadhiisu ta'a. Kanaaf isinillee ሰብስክራይብ gochuudhaan na jajjabeessaa na biraa dhaabbadha. ቀጣይ እንግዲህ ሮዚ ጋር ሄጄ ምናልባት ወይ ሱመያ ጋርም ልሄድ እችላለሁ። እዛ ሄጄ ወይ ሁለቱም ባሉበት ማለት ድምፁን ስትልክልኝ የሱመያም ድምጽ ራሱ ከስር ይሰማ ነበርና ምናልባት አብረው ሊሆን ይችላል። ሁለቱንም ላገኛቸው ይችላል ሱመያና ሮዛን። ስለዚህ ሁለቱንም አመስግኜ ስመጣ ደግሞ ቪዲዮ ሰርቼ ወደ እናንተ ምደርስ ይሆናል። እስከዛ ድረስ ቤተሰብ ሆኑኝ፣ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ሆኑኝ፣ አበረታቱኝ፣ ከጎኔ ሆኖ ስለሁሉም አመሰግናለሁ። ፈጣሪ ይባርካችሁ። በጣም አመሰግናለሁ። ካሜራዬን ዘግቼ ሄዳለሁ ማለት ነው። nagaanaaf jiraadha, nagaanaaf tura. Hammasitti immoo viidiyoo kiyya ilaaltanii subscribe gochuu keessan hin dagatina, hin irraanfatina. Sumayyaa fi Roozaan sagaleenaaf ergitu. Sagaleen Sumayyaaf gajjalaa dhaga'ama ture. Kanaaf iddoo tokko akka jiran hubadheera. Lamaan isaaniiyyuu galatomaa jedhee nan deebi'a. Kanaaf gabanumaan akka isaaniif illee kabaja guddoo qabu. Hordoftootaaf kabajamtootaa koo akkatti naaf himtan isin jechuun barbaada. Na jajjabeessaa na biraa dhaabbadha. Viidiyootti anummotuyyuu mana ishee bakka barbaadde nu waamuu dandeessa yookiin mana iskootuu naan jetteetti ishee biraa deebi immoo viidiyoo itti aanu waraabiin kan isiniif gadhiisu ta'a. Hammasitti nagaanaaf tura, nagaanaaf jiraadha. Isin jaalladha. Kaamera kiyyaan cufadha.